Hiyyoyyaa jirra jirtuu hordoftootaa fi daawwattoota saba gontuu naga keessanii nageenyi san badhaadha. Bombaa Tiroof geette jechaa kun akkuma baratame saba gontuuf guyyaa har'aatti illee viidiyoo haaraa sanii qabatee dhufee jira. Viidiyoon kiyya haaraan guyyaa har'aa immoo wanni san barsiisu akkaataa WiFi password isa cabsuu dandeenyu kan waliin laallu ta'a. WiFi password isa cabsuu dandeenyu jechuun kiyyini fakkeenyaaf WiFi naannoo keenyatti argame hedduun isaa WiFi dhuunfaa ta'e, WiFi mootummaa ta'e, kan miti mootummaa ta'e, WiFi hedduun isaa paaswordii dhuunfaa nu gaafata. Kanaafuu paaswordii dhuunfaa sun yoo nu kan cabsin taate yookaan yoo kan hin beekne taate nu seensisu. Kanaafuu WiFi barbaanne hunda WiFi naannoo keenyatti argamu appilikeeshinicha paaswordii isa nutti himuu danda'u isanii qabadhee dhufee jira. Kanaaf akka irra barattaniif irra gammaddanii illee abdii guutuu qabu. Shakkii homaatuu hin qabu. Kanumaan osoo oduu isaniitti hin dheeratiin gara appilikeeshinichi barnoota appilikeeshinichaatti viidiyootti san dabarsa. San dabarsuun duraatti ammoo warri Sabbogoon Tuubiidhaaf haara taatanii ammaan kanas dhuftan Sabbogoon Tuubii chaaneelii waa'ee teknooloojii barsiisu torbaan torbaanidha waa'ee teknooloojii kan isaan barsiisu ta'a. Kanaafuu yoo isaan fayyada malee isaan miidhu isaniin jedha. Kanaaf subscribe, like, share godhaa nu jajjabeessa isaniin jedha. Kanumaan gara viidiyoo isaan dabarsa. Garuu ammoo appilikeeshinichi ammaan tan isaan barsiisuu jiru kunin yoo inni addisiisanii ta'e warri fakkeenya duraan hin beeku addisiisanitti taate appilikeeshinichi link isaa description box jala isanii kaa'ee jira. Description box jala isanii kaa'ee jira. Description box jechuun ammoo bakka barreeffam kiyyaa kan WiFi passwordii barbaannee cabsuudhaaf jettu sun yeroo tokko irraa tuqxa. Erga tuqxeen booda ammoo liinkii appilikeeshinii tuqi buufadhu liinkii jettu jira. Liinkii sun qofa irraa tuqxee deemtee appilikeeshinichi download godhuu qofaadha wanni isan ulfaata ka biraan jirtu. Kanumaan gara viidiyootti san dabarsaa agdhuma laalaan affeerra keekka yeroo hundaati agdhuma laalaa. Kunoo appilikeeshinichi WiFi password cabsuudhaaf nu barbaachisu appilikeeshinichi kanaadha. Kan agartanii jedhee yaada. InstaBridge jedhama. Bakka description box ani isin agarsiisan illee seentanii buufachuu dandeessanii. Saniin alatti ammoo Play Store keenyallee bira deemnee InstaBridge akkas jennee tsaafnee buufachuu hin dandeenya. Akki itti fayyadamni isaallee baay'ee salphaadha. Wanni isinitti ulfaatan jiru jedhee yaada. Akkuma tokkoffaa buufatan yookaan install gootanidhaan wanni isaan godhuu qabdanii isirraa tuqna. Isirraa tuqna eegna. InstaBridge jedhama. Erga irraa tuqxaniin boodaatti kun akkuma isin gartanii WiFi pass naannoo keenyatti argamu guutuun lookeeshinii isa banuu qabna. Lookeeshinii iddoo jirru kan akkasii banna. Eegi lookeeshinii banneen boodaatti ammoo maalidha WiFi naannoo keenyatti argamu guutuun akkuma jiru nuuf dhufa kun daqiiqa isa wajjin amma fidaa ka jedhu kunin 5 minitii hogga deemeen boodatti argama. Kanaaf paaswoord isa na beeksisuu danda'a kun desktooppii, Connectify, Desktop, Ubuntu, Selan, Mani, ICT, Game. Wanni kun guutuun laabii kan guutuu paaswoord isa beekuu danda'a. App Factory kan guutuu paaswoord isaa beekuu danda'a. Akkasuma daqiiqaa agirra deema argachuu danda'u guutuu beekuu danda'a. Kanaaf mee App Factory kana paaswoord isaa wajjin haa ilaalluti. Paaswoord isaa ilaaluuf maal goota bakka show password kan tunda atun dhume. Erga show password tun dheen boodaatti banuudhaaf second way nu My laachisa. storage literally went Viidiyoo from wayi nu this laachisuudhaaf to viidiyoo this. My daqiiqa storage went 23 nu from laachisa. this to this Zimmennee in 5 laallaa minutes. kun erga laalleen boodaatti achiin boodaatti exit goonee bahuu dandeenya. Achiin booda kun akkuma jiruun paaswoordiin app factory akkuma jiruudhaan nu dhufe jira kun hin argitanii jedhee yaada. P6 U K E P H E P H U 2 ka jedhu kun guutuun WiFi app factory kanaadha. Kanaaf kanicha copy link copy password qofa goonee yoo WiFi hin baane paste itti godhuu qofaadha wanni bira hin jiru. Kanaaf kunoo kan fakkaataa barnoota kee kan akka irra barattanii fi irra gammaddan abdii guutuu qaba. Haga barnoota dhufuun walitti deebinutti nagaan naaf tura. Nagaatti.